irra guddaa dhukkubni Oromoo guddaan ilmaan Oromoo jidduu jiru miqqeenyummaadha. Gammaduu walitti ni gaddan, gadduu walitti ni gammadan. Dhukkubni kun amma jirutti barri rakkoo isaaniitiis, barri cinqii isaaniitiis kan irraa gabaabbatu son ta'e Rabbiin itti baay'isaa deema. Ummata walii rahmatan qabne Rabbiin cinqumatti baay'isaa deema. Hin dabartuuf akka nyaaraati. Nyaaraa fi miqqeenyaan hin guddatan. Rabbiin guddisu isaan. Ofiif wal nyaatanii lafarraa wal balleessan. Ummata akkasiin ta'in. Waan dandeessu walii godhi. Dadhabdu dhiisi. Isa akka kanaati. Welcome. Arra dhimmi kiyya guddaan qabsaawaan eenyu jechuuf hin deema. Qabsaawaan saba eenyu. Kaafaaniin dikee faannoo irra fiigee hoggu takka wayyaanee maallaqa ilmaan Oromoo irraa guuree hiiji qarshii ilmaan Oromoo irraa guuree dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasanii warri siyaasaa tortoraan kan namni maal naan jaanii hin beeyne kanarraas wayyaaneedhaa wajji hiriiree dhiiga ilmaan Oromoodhaa kan dhangalaase san irraanfatee waan gocha abbaan fedhe Oromoon goone Oromoo irra raawwate akkanuma mataa dhooyfatee jiraatu kana moo qabsaawaan sabaa qabsaawaan Afrikaa qabsaawaan addunyaa ka jedhamu sun qabsaawaan Itoophiyaa ka jedhamu sun qabsaawaan Oromoo ka jedhamu sun nama aqlii qabuuf waan naa barboo kaddi kee nafxanyaatirraa kaddi kee nafxanyaa haadha abbaa keenya lafee calanqotti bobeessite tana kaa kiyya mucee amma mucee mormaa gad awwaalte hiiji tana bobeessite tan meeyraa hiiji meeyraa hundee bareedaa meeyraa sabaa hiiji magaalaa Galamsoo obboleeyyan afur duratti abbaa duratti gubbaa dhadhaabdee haadha duratti rashante. Tana garii tulluu fanniftee nafxanyaa fiinxaaleeyyii faannoo. Kana baaqiyyaa garii tulluu darajjee tulluu maatii duratti biyya duratti baaftee fanniftee nafxanyaa hudduun dhiqanne. Kan abbishee garbaa akaakiyyee kiyya. Nafxanyaa horroo guduruutirraa hamma Gondarii fi Gojjaamitti loowwan lafarraa harkifte. Nafxanyaa kaayisii jala deemuus Oromoo ta'ee nafxanyaa akka isaanii wayyaanee akka isaanii hattuu akka isaanii gantuu akka isaanii kan uummanni Oromoo sagalee tokkoon je'een kanatu qabsaa Oromooti moo lakkaawwa dhugaa siifin saffara. Tikkolleen kaaffatanii. Hiiji. Tawwallaggarraa akaakiyyee kiyyoo liiqaa dingil summii nyaachiftee ajjeeftee nafxanyaa akaakiyyee kiyya kees guddinaa tumsaa fannifte nafxanyaa akaakiyyaa onosmoos abbaa gammachiis abbaa nasiib fanniftee nafxanyaa jaala godhatee jalee ta'ee fi abbaan jala deemu moo kanatu qabsaa Oromooti moo yaadataa Juneydii abbaa qabeenyaa ka qabeenya isaatiin mana barumsaa barattootaaf jaaree laalsa qabsaawaa sabaa laalisa qabsaawaa Itoophiyaatis yoo ta'e qabsaawaa Oromiyaatis yoo ta'e qabsaawaa addunyaatis yoo ta'e qabsaawaa dhugaatis ka Afrikaa sanis yoo ta'e yaadataa Juneydii kanarra tasaabii meeqaan qarsaatti qoricha ilmaan Oromootiif kenne kan hoggaa wasiilli kan koo Dr. Gammachuun dhukkubsatan naa wallaanu kan boorantichi hogganarraa
rakkate naa gargaaru kanaatu qabsaawaa Oromooti ja'ama. Kami qabsaawaan Oromoo yaadataa Juneediitu qabsaawaa Oromooti. Kanatu nu ceesisa. Obboleessa. Kanatu nu ceesisa Oromoos ceesisa. Qabsaawaan sabaa, qabsaawaan ummataa isa kana. Kan mootummaadhaaf galii galchuu, kadhalootaaf fakkeenya ta'uu, guyyaa irraa qoricha jechuun safaa xadhamiti. Miliyoona waan bitamu osoo hin ta'in biliyeena. Qabeenya isaatiin namarraa qarshii funaanii osoo hin taane. Qabsaawaa sabaa jechuun yaadataa Juneedii jechuudha. Qabsaawaa Oromoo jechuunis, qabsaawaa Itoophiyaa jechuunis, qabsaawaa Afrikaa, qabsaawaa addunyaa jechuunis isaan kana warra hojjetanii. Ummataaf tola ooltummaa. Beekumsa dhugaa jechuunis kan bilisa nama baasus isa kana. Kan bilisummatti nama geessus daandiin isa kana. Waslaattummaa, durriyyummaa, kashilabbummaa, tiitichummaa hoggu takka dikee wayyaaneetii fi dikee faannoorra olii gaphiiganii wacuun bilisa naman baaftu. Osoo bilisa nu baaftee kana dura ummata Oromoo bilisa baafte. Yoo asiis butusa kannaniif asumaa deemee dibbee dhawa. Yoo asiis achi deemanii waa kutaniif asumaa dibbee dhawa. Hoggaa fedhan asuma garagalanii shiyaa ta'anii tatta'an. Asuma garagalanii shiyaa ta'anii bar. Alaabaa shiyaa godhadhu siin jedhanii bar. Wataaddaruma faannoo kanaaf wayyaaneetii bar. Shiyaan taanu. Intaan alaabaa shiyaatis hin godhannu. Alaabaa rasuulii miti ka'a. Lola shiyaatis hin lollu. Lola rasuulii miti. Abbaan fedhe nu ajaju lolaaf. Nu islaama. Nuti sunniidha. Ilmaan toohiidhaati. Sunni sanu muslima. Nuti muslima. Rasuulaan hoogganamna. Shiyaan lolaan nuun jechuu hin dandeessu rasuul keenya malee. Alaabaa rasuul keenyaa malee alaabaa shiyaan qabannu. Maa xayyaaraan waan feete hin goone hoo. Waan feete maan goone hoo. Deemin irraa lola warra siyaasaa shiyaa. Alaabaa shiyaa. Hattu. Isinuma kana kabalaan deemu. Bakka takka gad dhaabbadhaa akka nama. Akka Oromoo. Wixxifitan akkana. Barri keessan dhumee jira hin jiru hin qabdan. Dhumee jira urjiin keessa kuffisee jira Rabbi. Barakaa rasuulii dhaamsinee jira. Gadaan qabdan. Dubbii gabaadha. Ifiifuu birratti beeytan. Dhaamee akka jiru. Wanni takka gada qabdiimi. Gadaan gadaa odaa bultan. Teetu fudhadhu feetu dhiisi. አወሳሰዱም ቀላል ለጤና ተስማሚ ምቹና አስተማማኝ ነው። ጠጣ ላል ሜቤካን ከያዩን ከሱን ከሲያሳ ተክቲ ቤኮ አነርቲም ቤካ ድራማ ጎዱን ቤካ ዳንሲም ቤካ ሲያሳም ቤካ ኪታበ ቁርአናቲም ቤካ ዋሄዱም ቤካ ሜ አይቺ ሲያሳ አዮኒ ሲያሳ ከይሰኒ ሎላም ቤካ ወራና ጃሬቲም ቤካ ሎሌ ሎልቺሴቲም ቤካ አይ ሜ አይቺ ከሱን ማለ ቤካን ቀይሮ ጃሬቲም ቤካ ሂዳሜ ዳራቴቲም ቤካ አን Oromoof waan beekumsa tokko lamaa milmaan Oromoo hundi uummanni Oromoo hundi ni beeka. Beekumsa tokko ka siyaasaa Abiyyi kana godhe, Wayyaaneen akkana goote, Faannoon akkana goote kun beekumsaa meeqa ijoollee xiqqoo nu maasoyti. Ijoolleen teenya irra Faannoo fi waa'ee Faannootii fi waa'ee Wayyaanee bira dabartee kunoo waa'ee
nuti intalaa jirtii mi waa'ee hiraambaa waa'ee raqbaa. Takkitti wata na beektan gaa maali gaa wanni biraa wanni beeku hayyuun keessan. Daansii hin beeku. Maal beeka? Dubbii kaleessa jarrarra deebi'uu hin beeku. Maal beeka? Kutannoon qabu murannoon qabu. Maal beeka? Kanaaf isiniifillee isaafillee beekumsaa kennu. Tole? Wallaalummaatu isinitti taphata. Wallaalummaatu isinitti taphata. Namni galaanni fuudhe hoomacha qaqqabata. Kanas ta'e sanis ta'e Oromoon arraan kan damma jiru. Badii amma dura baddeefu dhibbaan dhibbatti gaafatamuuf ta'a abbaan badii. Dhiiga ilmaan Oromoo kan dhangala'eefu tanaan argee keessa dhangalaateefu tasiikoo mandoo keessa dhangalaateef tajimma dhangalaatee wallaggaa fi amboo dhangalaateefu akkana gaafatamuu ta'a. Taboorana dhangalaateefu akkana gaafatamuu ta'a Oromoon akkana gaafachuu ta'a. Akkanumatti maallaqaas liqimsanii dhiiga ilmaan Oromoo liqimsanii akkanumatti hata'anii arraas waan biraa haasa'an sitti hin fakkaatin seelaan obbo Leencoo Lataa gaafate isaas ni gaafata. Dachatti waan Leencoo Lataan godhaniitu ta'e. Obbo Leencoo maal balleessan? Kana dhugaan Oromoo waan addaa'uuf qabsaawaan jaalattee jibbite yaadataa Junaayitiiti. Qabsaawaan saba yaadataa Junaayitiiti. Kabiyyan diine, kabiyya irratti lolan labsine, kan qorichaa namaa bitu, kan dhukkubsataa miliyoona Oromoo wallaanu, biliyoona wallaanu, kan barattoota barsiisu, kana qabsaawaan sabaa. Wayi bojoollee daa'ima beeka xiqqaarraa hanga guddatu beeka. Wayi gadaan qabdan. Wayi kamaallaqa namaa coruutii miti qabsaawaan. Kamaallaqa namaa deemee wal ga'ee yaamaa saamuu miti qabsaawaan saba. Hadhiiga namaa dhangalaasuu miti qabsaawaan saba. Qabsaawaan saba kan beelawaa akka yaadataa Junaayitiitti beela baasu. Dubbii Oromoon hundi irratti waliin galiin gandi tokko irratti walii galee wanni ta'an jiru. Hogganaan ganda tokkootis hogganaa Oromoo ta'uu hin dandayu. Nuti hogganaa sabaati beekna. Hogganaa ifiin of hogganu osoo hin taane hogganaa sabni hogganu beekna. Hogganaa mataa isatti fiigu osoo hin taane hogganaa sabaa wajjin hogganamuu beekna. Jaarmaya qabu. Kotorbaandistiidha miti. Faashinni akkasii dabree jira. Nuti yaadataa Junaayitiitiin hogganamna jaalattee jibbite. Biizinasa barbaanna maallaqa. Akka yaadataatti dalagannee ummata keenya beela baasuu qabna. Ummanni keenya dadhabaadha lolan barbaannu. Akka kutaa Oromoo 11tti yoo lola barbaaddee wakkaan argetti lolan barbaannu nuti. Waan Oromoodhaa ganaallee loltan gayoo malqiyaamatti nu Harargeen lolee fi fixe waan ta'eef. Nu Harargeetu isinii lole. Waa takka waan lolattan hin qabdan isinii lollee asii isin hin geenye. Da'oo isinii taane jiddu galeessa qabsoo isinii taane. Isinirra foon fixannee jechuudha. Arroonni haasawatan takka illee hin jirtu. Galanni isin doomaa irraa arganne. Galanni isin faaraa irraa arganne. Galanni nuti isin ummatan dammaqanii irraa arganne. Akka mooyyetti nutti tomattanii nu darbuudha. Wallaalummaa keessan beeyneeti.
arbii qummuuxxoo noqqolu jenne tuffannee isin dhiifnee jechuudha. Tana waan taateef qabsoo teessanillee hin feenu. Hooggantoota siyaasaa keessanillee hin feenu. Akeekaa fi kaayyoo teessanillee hin feenu. Dhiigummaa walitti qabna. Akeeka keenya qabna. Kan mataa keenya kan abbootiin teenya nuu keessa. Barcuma mataa keenya qabna. Dubbii gabaabduudha. Nuti kanuma. Abbaan nu hojii lola hin barbaadu jee kunoo. Lolaan barbaada jee yoo dhiira ta'e achi bee haa lolu. Lolaaf waboodha qabna nuti. Karaa nagaatiif abaa'oo karaa nagaa qabna. Kalee gullollee waajjira banannee jirra jechuu baga gammanne. Kanaaf qabsaa'aan yaadataa jiruuti. Qabsaa'aan biyya irratti qalolo labsu hawayyaanetti Oromoo gurguratu biyya. Ammaa sirrumaan sii deebi'a. Kafin xaaleeyyii jala fiigoo osoo hin taane. Kakiniina uummataa bitu garte. Kamana barumsa ilmaan Oromooti ijaaruu kanatu qabsaa'aa Oromoo ja'a. Asiin kori achiin kori. Dhugaadha. Dhugaan tarabbiiti. Dhugaa dubbachuuf eenyumaa wayyaman gaafadhu jechuu kiyya. You understand me? Mi'aam milkii sabaati. An gaafa isin biyya dheeyitanii bilisoomne jettanii maallaqa meeqa guurrottanis bakkuma tanaan dhaabbadhee Oromoo jaa. Oo gattaa. Ni kijiiftanii gattaa. Nuu jirtanii. Jettaniitu bosuma akkana ol qaqqabdanii dubartii jala fiidanii nuti bulchuudhaaf qophii miti. Opiniyoonaa bulchuu jettanii sooftumatti baatanii lim jettanii siinjee waan gootan dhabdanii. Beekumsaanis immoo akka waan isi shawwate dubbattan. Beekumsaan moo hamtanii baatan. Namni isin ajjeefna jeesin jiru. Ifiif faarsitan bilisoomnes kajee mataa keessanii. An bakkuma tanaan ta'a. Maal naan jechuu barbaadda? Kadhiiga ilmaan Oromootiin harka dhiqateessisini. An dhiigarraa qulqulluudha mii Oromoon na beeka. Deemee harka waliin qaqqabne biyya keessa. Asumaan ta'a laal. Maa! Bilisoomne maa! Baa! Bilisoomne waa! Jettanii harka makiinarraa ol qaqqabdanii yaa raachanaacha ta'uu dadhabe. Yaa raachanaacha ta'uu dadhabe. Yaaraacha naacha tahuu dadhabdanii naachi naacha ta'ee sirraacha taatanii galtan. Fuck you man. Nasrabe. Arra maal jetta? Dubba dhugaa uummata Oromoo duratti. Dubba dhugaa. Dubba lakaa. Bullukkoo kee fudhadhuuti. Maallaqa hanga argatte walitti qabadhaati. Deemaa rafaa nagaya. Fixadheetiin jira. Afaan Oromooti. Hundee Oromummaa. Qabsaa'aan Oromoo yaadataa Junayidiiti. Kallacha tokkummaa. Hundee bilisummaa. Seef godhiif.